أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا وقاعدنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kabajamtoota jaallatamtoota hawaasa keenya, hawaasa biyya Jarmanii, akkasuma kan toora adda addaa irraa nu daawwachaa jirtan, duraan dursa assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Egaa kabajamtoota keenya, ulamaa'ii, hayyoota, namoota qeerroo, dargaggoota, ulamaa'ii keenya kan biyya keessaa, kan biyya alaa, kan akkasuma toora onlaayinaatiin hirmaatanii guyyaa har'aa isin gammachiisuudhaaf deeman hunda isaaniitu, xiqqaaf guddaa osoo hin jenne, dhiiraaf dubartii kan as jirtanii fi kan bakka biraatiin nu daawwachaa jirtanillee, baga Rabbiin guyyaa har'aa kanaan nu gahee. Anis guyyaan kun guyyaa akka seenaa addaa tokkotti ilaalu. Baga Rabbiin guyyaa kanaan isin gahee, anas isin gahee, nagaan baga dhuftanii isinin jedha. Marhaban wa ahlan bikum insha Allah. Egaa obboleeyyan keenya, alhamdulillahi rabbil aalamiin, namni hunduu, hawaasni islaamaa akka oromummaatti ta'e akka waan hundaatitti iyyuu, baga Rabbiin guyyaa kanaan nu gahe. Haa ta'u, kitaaba, waa'ee kitaabaa irratti waan abbaan dhimmaa, abbaan dhimmi ilaallatu ana waan ta'eef, waa'ee isaa irraa xiqqoo isiniif ibsuu barbaadaa insha Allah. Kitaaba barreessuu jechuun nama aartii hojjetu keessatti, walaloodhaan haa ta'u, barreeffamaan haa ta'u, dubbisaan haa ta'u, nama kitaaba barreessu ta'ee, nama walaleessu ta'ee, nama viidiyoo kilipii hojjetu ta'ee, hangam akka ulfaatuu fi hangam akka laaffatu namuma hojjetu santu beeka. Hirriba dhabutu jira. Osoo karaa deemtu fa'aa yaada biraa, ilaalchi biraa si dhufe akkasitti bira kututu danda'ama. Waa hedduu keessa dabartee wanta tokko, wanni ati qorattee barreessitu sunillee tokkoffaa hawaasa bira fudhatamuu qabaachuu qaba. Akkasuma ammas wanta sirrii, waan yeroo kamiyyuu hin shaaramne, waan guyyaa lamaaf sadii barraa osoo hin taane, waan hawaasa islaamaa keessattuu wanni amantii waan qajeela gadhaabbannaa fi ijjannoo gadhaabbannaaf ragaa barbaachisa waan ta'eef, kana walitti qabuudhaan waan akkanaa hojjechuun namoota waan akkanaa hojjetan hedduutu akka ulfaatu irra caalaan keenya ni beekna jedhee amana. Haa ta'u, wanni tokko yoo murannoo qabaatanii, namni tokko irratti murteeffatee, abjuun kiyya kun gaaf tokko Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ifanaaf baasuudhaaf jiraa jettee ati itti murteessite, gaarrillee si jalaatti diigamaa jechuudha. Warri Arabaa luga Arabaa keessatti, mammaaksa afaan Arabaa keessaa waan jedhan, abdii hin kutinii jedhan. Gaarri guddaan ati argitu kun iyyuu xir'acha xixiqqaa, dhagaa xixiqqoo tana irraa walirra kaahame gaara ta'e malee yeruma takkaan ol uttaalee gaara hin taane. Saniifuu waan hundayyuu suutuma suutaan bakka ga'uu qabdaa waan jedhan san, alhamdulillah, anis suutuma suutaan halkan illee yeroo garii hirriba itti dhabaa, yeroo garii sammuu kootis busy godhaa, waa hedduu keessa alhamdulillah bakka kana ga'e. Kitaaba kana keessa waa'ee biyyummaatu jira, waa'ee walalootu jira, waa'ee hawaasummaatu jira, mirga dubartiitu jira. Akkasuma waan yeroo kana akka addunyaatitti yeroo hedduu warroonni islaama hin ta'in islaama ittiin cabsuudhaaf yaadan, waa'ee dhimma shororkeessummaa waan jedhu irratti, islaamummaa fi shororkeessummaa waan jedhu irrattis, wanti kunis ragaa qabatamaatii fi haala ammayyaawaa waan ta'een qindaa'ee kitaaba kana keessatti barraa'ee jira. Duuba kitaaba kana keessa waan hedduutu jira. Insha Allah, Rabbi subhanahu wa ta'ala nama irraa fayyadamnu haa godhu. Rabbiin ammas nama anallee nama isaaf jecha hojjete, Rabbiin illee subhanahu wa ta'ala irraa jaalatu irraa Rabbiin haa godhu, du'aa isinirraa abdadha. Kitaaba kana irraa ammoo wanta as keessa barraa'e tokko akka walalootitti mata duree tokko irraa isiniif dubbisaa insha Allah. Wanni ani irraa isiniif dubbadhu, waa'ee biyyaa irratti walaloo barroofte takka isin irraa isiniif dubbisaa insha Allah. Kitaaba kana irraa, kitaabni kiyyas waan jettu, mata duree fuula 163ffaa irratti waan jedhu, mata duree isaa "Dhufaan jira biyya koo" kan jedhu, yookaan ammoo "Dhufaan jira harmee koo". Yaa dachii qulqulluu, dachii magariituu. Dachii yeroo hunda bonaaf ganna jiitu, gaarreniif bosona uumamaan badhaatu, biyya teenya bal'oo tan hunda ammattu, sirraa yoo fagaadhu jiruun naaf hin toltu, sirraa yoo fagaadhu jiruun naaf hin toltu. Nin gala harmeetoo, hedduudha si yaade, fagaadhee jiraachuu ani yoon barbaade, gaafa diinni na baase ani hedduu gadde. Amma nin gala kaa, diinni kan koo bade, nama qofaa miti dhagaaf muka yaadee galaa jira biyya koo ufirraa gammadee. Gandaaf naannoo ufii namuun irraanfatu, fardoo himimsituu jabbilee mar'attu, sangaa gaafa isheetiin biyyatti boorratu, qilleensa biyya ufii namuu kan nama hawatu, bineensa bosonaa kan muka jiraatu, hafuura biyya ufii namuu hin dagatu, hafuura biyya ufii namuu hin dagatu. Hin taane biyya ormaa onnee gannu hin seenne, durumaa jaalannee way itti baqanne, roorrotu nu geesse biyya nu hin feene. Rakkoo isii keessaa hundumaa ammannee, owwaa fi qabbana isheellee baadhannee, jireenya baqaatti waan hedduu argine, barreeffamee hin dhumu wanni nuti taane. Gaafa tokko dubbanna gaafa bilisoomne, gaafa tokko dubbanna gaafa bilisoomne. Jireenyi baqaa kun laaftuudha fakkaata, garuu hin jiru beeki wanni akkas ulfaata. Mirga guutuu hin qabdu, cinqamaa jiraatta. Qananiis qabaattu ati ima yaaddoftaa. Osoma ati hin beeynee umriin si dhumata, jireenya baqaa san ibsuun ni ulfaata. Rabbiin keenya guddaan haa buusu furmaata. Rabbiin keenya guddaan haa buusu furmaata. Roorroo diinaatiif jecha biyya irraa baanee, gammoojjiif galaana meeqa qaxxaamurree, hirbaata qurxummii meeqaatamii taane, rakkoo dheessinatti rakkoo mataan seenne, eega as gennellee homaa hin argine. Yeroo hunda yaaddofna maatii keenya yaannee, harka qullaa galuufis jireenyaaf rakkanne, akkanatti jiraanna gadadoo baadhanne, akkanatti jiraanna gadadoo baadhanne. Gariin ni galaadha beeki yaanni isaa, osoo biyya yaadu baati lubbuun isaa, osomaa hin geenne meeqatu arrii baasa. Rakkoon biyya baqaa hedduudha rakkisa, warri orma jirtan homaa miti obsa, ni galtan gaaf tokko Rabbi isin deebisa, ni galtan gaaf tokko Rabbi isin deebisa. Dhaamsa qabaaf lammii koo kan biyya jiraatu, kan biyyarraa bahuuf yaadaan tattaafatu, dachiin biyya ormaa homaa siif hin gootu, hojjadhu guddadhu biyyuma keetittu, biyya ormaa tamuu tantee siif hin taatu. Biyya teetii hin bahin, biyya qananiitu, waan keeyrii siif qabu Rabbi siif haa filatu. Yaa ummata keenya, ka'a wal kakaasaa, dinagdeen cimaa itti wal jabeessa, hiyyummaaf ceem'aa ufirraa fageessa. Biyyi ormaa guddoo itti hawwuu dhiisa, biyya teenya qabaa sanitti dhaqqabsiisa. Hin dandeennuu jechuun bar nama hambisa, ni dandeennaa ka'a hamilee wal cimsa, hiyyummaaf wallaala haa baafnuuf keessa, hiyyummaaf wallaala haa baafnuuf keessa. Tokkummaa qabaatanii afaan tokko taanaan, wal jibbaa dhiisee hunduu wal jaalannaan, wal jala eeguu dhiisee namni hunduu iftaanaan, nama eeguu dhiisee hundinuu hojjannaan, rakkoo booyuu dhiisnee fala itti barbaannaan, wanni hunduu ni taha barnumti wal taanaan, wanni hunduu ni taha barnumti wal taanaan. Biyya jechuun warqii kan namuu jaallatu, biyya ormaa tamuu biyya namaaf hin taatu, dachiin teenna tana dachii magariituu, osoo isii qabnu rakkachuun hin taatu, wanni nu baasu tokko harka wal qabatu, akka biyyi teenya tun bakka nuuf geettu. Biyyoonni akka keenyaa yookiin nun gahanii baay'inaaf humnaanis barnu hin gayani, tokkummaa jabeessanii harka wal qabanii, wal qooduu dhiisanii waliin gad bahanii, biyya ofii guutuu harka deeffatanii, maalummaa biyya ofii addunyaaf ibsanii, maalummaa biyya ofii addunyaaf ibsanii. Islaama hin jedhin ati kiristaana, Islaama hin jedhin kiristaana ati, amantiin tan abbaati bar mirga dhuunfaati, biyya immoo hunduu kan qabnu walitti, dachiin tan hundaati nu hundaa wal geetti, tokkummaa jabeessaa qabadhaa harkatti, gandummaaf gosummaa eeggadhaa fagootti, waliin tokko taanee haa deemnu duratti, waliin tokko taanee haa deemnu duratti. Dheeraadha. Walaloo waa'ee hawaasummaatii fi waa'ee biyyummaa irratti. Duuba obboleeyyan keenya, kitaaba kana barreessuudhaaf namoonni na gargaaran kanan akka addaatitti galata galchuu fi barbaadu, tokkoffaa Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala. Kan na uumee, afaan naaf kennee, sammuu naaf kennee, ija narra kaa'ee akkan ittiin laalu, quba natti kennee akkan ittiin barreessu, sammuu naaf kennee akkan ittiin yaadu, afaan naaf kennee akkan ittiin dubbachuu danda'u. Bani Aadam kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala akka akkatti uuma. Rabbiin san keessaa na filee nama dhaabbataa, nama waa dubbisee argee barreessuu danda'u tokko na gochuu, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Itti aansuudhaaf abbaa kootii fi haadha koo, abbaa Sheekh Aliyyi Ahmad, hedduu takka isaan galatoonfadha. Na duuka rakkachaa, na duuka beelahaa, yeroo an rakkadhes abshir naan jechaa, bakka an qara'uttis na duuka dhaabbachaa, umrii kiyya xiqqeenyaan ani yeroo Qur'aana buusu umrii koo akkanumatti uf argee yoo isin jedhe tarii wallaahi akkasuma yeroo xiqqeenyaa irraa Qur'aana buusee osoo ilkaan hin cabsin kama akkanuma Qur'aana buusuuf beeka. Yeroo sana irraa abbaan kiyya osoo guyyaa takka na biraa hin hafin kitaaba naa bituudhaan, bakka sheekan bira na geessuudhaan, yoo an sheeka kana bira turu sheeka kana biraallee deemi, kaan bira dhaqinaan jechuudhaan waan hedduu takka na duuka cinqamanii, harmeen tootis akkasumatti galgalaaf ganama abshirnaan jechaa, jabaadhunaan jechaa, waan hin qabnes itti naa gurguraa, kitaaba darasaa yeroo sanitti argachuu hin dandeenye hedduu naa bituudhaaf na duuka tattaafachaa turani. Rabbi subhaanahu wa ta'ala lamaanuu ni jiranii, Rabbiin jannataan duniyatti milkii, akhiratti jannata Rabbiin haa kennuuf jechuu barbaada, insha Allah du'aa naaf gootani. Itti aansee sheekan kiyya, ulamaa'ii gurguddaa kan akka Dr. Sheekh Muhammad Amaan Haaji Aadam min Ali Abi Jamaa'a kan jedhan, caalima guddaa biyya keenya, akkasuma Sheekh Umar Maamma, Sheekh Kadir Abdul Hakim, Sheekh Ayyub, Sheekh Abdusalaam, Sheekh Muhammad Hussein, ulamaa'ii irratti baradhe hunda isaaniitu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kanan maqaa dhaheef kanan maqaa hin dhahinis hunda isaaniitu Rabbiin warra jannata haa godhu, jiruu duniyaallee Rabbiin isaan haa gammachiisu. Akkasuma warroota yeroo an baradhu san na deeggaraa turan, nafaqaa irra taa'uudhaan haa ta'u, biratti barachuudhaan haa ta'u, maaliif waan ati kalee facaaftetu har'a bakka siif ga'a jechuudha. Ifaajeen manni naaf godhee na gargaare sun har'aa siin na gahe, Rabbii jazaa isaanii haa deebi'uu jedha, insha Allah. Itti aansee namoonni an galatoonfachuu barbaadu obboleeyyan kiyya. Keessattuu obboleessa kiyya Xabiib Sheek Aliyyaas jira. Obboleessa kiyya ani edaa isaa lammaffaadha. Waan hedduu biyya kanatti yeroo an kitaaba barreessullee tarii namni ni beeytanii application hojjetu, waan hundaaf bakka naa bu'ee hedduu na gargaaraa ture. Isallee yeroo takkanaaf galatoonfadhaa, na bira jira, insha Allah. Akkasuma itti aansee namni an galatoonfachuu barbaadu nama kana silaa waan addaa takkallee waan fedheef illee osoo godhe galata isaanii deebisanitti hin fakkaatu. Shaggaa Baadiyaati. Kitaaba kana tarii namni kitaaba barreessu yookiin namni walaleessu yookiin namni video clip hojjetu waan hedduu hojjeta. Yeroo ati viidiyoo hojjettu application si barbaachisa. Kan maallaqaan bitamu jira, kan free download godhachuu jira, hedduutu jira. San hunda isaa akka silaa amma silaan kitaaba sani cinqamu olitti itti naaf cinqamee, itti naaf dhaabbatee, hatta waan silaa ani hojjechuma danda'u kanas bakka naaf bu'ee naaf hojjete. Shaggaa Baadiyaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala umrii keessiif haa dheeressu naan jira. Irra deebi'aatti naaf galatoonfadhaan, insha Allah. Akkasuma hawaasa keenya kan biyya Jarmanii, akkasuma ijoollee obboleeyyan teenya tan shamaraa, tan dubartii kan biyya Arabaa irraa jiran, kan deeggarsa hunda yaadaan, mallaqaan tahee ilaalchaan na deeggaruun gara hundaan na deeggaran, ijoollee biyya kanaa, qeerroo biyya kanaa, dhiiraa fi dubartii, sheekan, nama yaadaan na cinaa dhaabbatan, namoonni beeksisa naaf hojjetan, namoonni akka hawaasni kun as guyyaa har'aa dhufee galmi kun akkana bareedu naaf gootan, hayyuu keenya, beekaa keenya, abbaa qeerroo biyya Jarmanii, Abdoo Qaadii Abbaa Jabal naaf galateeffadha, inshaallah. Akkasuma hawaasa keenya kana hunda isaanii, warri viidiyoodhaan, Mubaarak Abbaa Giddiin as jira, cufa keessaniyyuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jazaa keessan, Rasuul sallallahu alaihi wasallam yeroo waa kadhattan jedhan ol guddisaa kadhadhaa jedhan. Namni gariin yeroo waa kadhatu "Yaa Rabbi, surree narraa citte, surree naa biti" jedhan, "Yaa Rabbi, kootii barbaada, kootii naa biti" jedhan. Na jannata iyyuu yeroo kadhattu jannatul firdowsiin kadhadhu jedha Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Akkana jechuun hamilee kee ol kaasi jechuudha. Hunda keessanii yoo irra caaltu silaa jaallatamtu san Jannatal Firdaus Rabbiin isin haa galchu. Naaf galatooma. Kan nyaata hojjetan, kan asitti hojii adda addaa hojjetanii, hundi isaanii galma kan akkanatti har'a bareechanii jiran, hedduu naaf galatoomaa. Jazaa keessan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannataan isiniif haa deebi'u. Rabbi isin haa milkeessu, Rabbiin isin haa milkeessu. Rabbi diin ittillee duniyattillee Rabbi gad isin haa dhaabu, Rabbiin gad isin haa dhaabu, Rabbi isin haa milkeessu insha Allah. Amma asumaan gara kitaaba kiyyaatitti akka inni naaf eebbifamuuf, kitaaba koo yeroo jalqabaatiif akka inni gabaarra naaf olee naaf eebbifamuuf, hayyuu keenya Abdoo Qaadii Abbaa Jabal akka naaf eebbisan asitti affeera. Kitaabni kiyyas as jira. Isaaniifis Sheek Abdul Karim, isinillee kottaa isin lamaan insha Allah. فداك أبي وأمي يا رسول الله. فداك روحي ودمي يا حبيب الله. فداك أبي وأمي يا رسول الله. فداك روحي ودمي يا حبيب الله. فداك أبي وأمي يا رسول الله. فداك روحي ودمي يا حبيب الله، يا حبيب الله. فداك أبي وأمي يا رسول الله. فداك روحي ودمي يا حبيب. Baradhu jechaan.